بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya hiika Riyaadu Saalihiin boqonnaa 57 irra jirra. Kanarraa hadiisa kaleessa dhaabne ibsa isaa sanarra jirra. Ibsa hadiisachaa jechuu akkasuma dikreerii hadiisaa jechuudha. Waan achi keessaa fudhatame jecha tokko tokko kan namarratti ulfaatu sanarratti dhaabne. Qawluhu jechuun isaa hadiisa keessatti aazanat ka jenne suni huwa bimaddil alif, alifa dheeressuudhaan, ay a'lamat, beeksifte jechu. Wa qawluhu bisurmin jechuun huwa bidammi saadi, saadii dammaa qaraanee, ay binqixaa'ihaa, adda cituu isiitti, wa fanaa'ihaa, dhabamuu isiitti dhihaatte. Wa qawluhu wawallat hadhaa'a jechuun huwa bihaa'in muhmalatin maftuuha, haa'ii tuqaa hin qabne kan fathaa taateen qaraanee, thumma dhaalin mu'jamatin mushaddada, eegana dhaalii tuqaa qabdu kan shaddii taateen, thumma alifin mamduuda, eegana alifa dheereffamtuu taateen, ay sarii'atin, jirjirtuu haala taateen jechuudha. Wassubaabatu, subaabaa ka jennu, bidammi saadil muhmala, saadii dammaa kan qabxii hin qabneen qaraanee, wayya isiin albaqiyyatul yasiira, haftuu xiqqoo tokko. Wa qawluhu yatasaabbuhaa ka jenne suni huwa bitashdiidil baa'i, baa'ii shaddiidhaan qaraanee, ay yajmacuhaa, walitti qabata. Al-kadhiidh, kadhiidh jechuun al-kathiiru al-mumtali, hedduu guutamaa. Wa qawluhu qarihat huwa bifathi al-qaafi, qaaf fathaa, wa kasri raa, raa kasraan qaraanee, ay saarat fiihaa quruuh, madaan isii keessatti kan taate. وعن أبي موسى العشاري رضي الله عنه قال: أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها، عائشة نوف بابتي ربين إسيرها جالته، كساء huccuu furdoo tokko, وإزارا akkasuma marxoo shurruxxii, غليظا furda. قالت ni jette: قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين، rasuulli rabbiidhaa jara lameen kana keessatti du'e. متفق عليه. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: إني لأول العرب، ani jalqaba arabaati jedhe, رمى بسهم في سبيل الله، xiyya karaa rabbii keessatti darbatuudhatti jalqaba arabaati jedhe. ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhugumatti ka duullu taane rasuula rabbiitii wajjin. ما لنا طعام، nyaata hin qabnu, إلا ورق الحبلة، baala waangeyyoo yoo taate malee, yookaa baala harbuu yookaa baala sarkamaa jedhan. Waangeyyoo, harbuu, sarkamas ni jedhan, muka wayii tokkos jennaan jirti. وهذه السمرة, akkasuma dhaddachattii kana malee, muka dhaddacha jedhamu jira ammas. حتى إن كان أحدنا, inumaa huuni tahe jedhe, tokkoon keenya, ليضع kakaahu tahe. ليضع jechuun ka hagu jechuu. كما تضع الشاة, akka reettiin haydutti, ما له خلط, walitti laaqaminsi tokko hin jiru jechuu. Akka reettiin quburoo buustutti nutis yeroonii fi fakkeenyaaf dhagaraa baanu akka sanatti buufnaa jedhe. Maaliif jennaan goggogina keessatu jabaate jechuurra. متفق عليه. الحبلى بضم الهاء المهملة, haa'ii qabxii qabne dammaan qaraanee, وإسكان الباء الموحدة, baa'ii qabxii tokko qabdu suknaan qaraanee, وهي isiin والسمرة dhaddacha, نوعان gosa lama, معروفان beekamtuu kan taate, من شجر البادية, muka baadiyyaarraa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل, يا ربي godhi, رزق آل محمد, rizqii aalii maatii Muhammad, قوتا, waan ibaadaattiin jabaatan, waan ittiin ibaadaa, waan ittiin of jabeessanu jechuu bara. Quuta jechuun waan ittiin of jabeessanii ibaadaa ittiin godhanu yaa Rabbi godhii jedhe. Wama ittiin jiraatanii ittiin of jabeessanii ibaadaa ittiin godhatan. Sanaa alatti hin barbaadu jechuudha. Waan faayidaa hin qabne tirfii. Qaala ahlul lughati, warri lugaadhaa akki jedhan, wal gariib, akkasuma warreen jecha jajjabaa. Gariiba jechuun jecha namarra faffagaatu, lafziiwwan dhokattuu taate warreen fassaru, ma'naa hiikkaan quutan jechuu ay maa yasuddu ramqa, wama ittiin qochumaa ofii, garaacha ofii kanaa ittiin cufatu jechu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد والله الذي لا إله إلا هو جد أبي هريرة ججر Rabbii haqaan gabbaramaan isa malee hin jirreen kakadhe, in kuntu annin tahe jedhe, la a'tamidu kanin irkadhu hin ta'e jedhe, kanin ciisun ta'e, bikabdii tiruu kiyyaan, garaa kiyyaan kanin ciisu, ala al-ardi dachiirra, min al-juu' beelarraa. Wa in kuntu annin tahe la ashuddu al-hajara kanin dhagaa jabeessu hidhu, alaa baxnii garaa kiyya irratti, min al-juuci beelarra. Walaqad qa'adtu yawman guyyaa tokko nin taa'e akka carraa, alaa xariiqihim karaa isaanii, karaa sahaabotaa irratti, alladhii yakhrujuuna minhu kan isarraan bahan. Famarra bin nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nabiin rabbii narra dhufee, fatabassama hiina ra'aanii ni seeqqate jedhe wayta argu. Wa'arafa ni beeke, maa fi wajhii waan fuula koo keessa jiru, wamaa fi nafsii waan lubbuu kiyya keessa jirullee, waman silaa hawwaarullee maalirraan faana beelaatirraa beeke jechu. Summa qaala eeganaa ni jedhe, Abaa Hirr, yaa Abaa Hirri jedheen. Qultu labbayka yaa Rasuulallah. Qaal ilhaq ka hin deemnaa jedheen. Ilhaq jechuun na duuka kottu jedheen. Wamadaa rasuulli rabbiidhaa ni dabre, fattabactuhu ijalan deeme. Fadakhala ni seene mana isaa. Fastaazana Abuu Hureyraan ayyama gaafate. Fa'adhina lii hayyama naaf godhe jedheen. Gaada naaf godhee, fadakaltu seene. Fawajadnaa labanan fi qada. Aannan wahii birciqoo wahii keessatti ni garre. Faqaala ni jedhe, Man ayna haadha laban? Aannan kun eessarraa dhufe? Qaalu ni jedhe, Ahdaahu laka fulaan, ebelutu siif erge, aw fulaanatun takkaa ebeltitti. Qaala ni jedhe, Yaa Abaa Hirri jedheen. Abaa Hirri jedheen. Qultu labbayka yaa Rasuulallah jedheen. Qaala ni jedhe, Ilhaq ilaa ahli suffati. Deemiitii warra ahli suffaa, warra barandaa masjiidaa galu. Fad'uhum lii, warra masjiida galuun ahla suffaa jedha. Naa waamii jedheen. Qaala ni jedhe. Wahal wa ahlu suffati, ahlu suffaa jechuun immoo adyaaful islaam keessummaa islaaminnaati. Islaamaati. Laa ya'uuna hin galan calaa ahlin maatii ofii irratti, walaa maal horii ofii irratti, walaa alaa hada nam tokko irrallee. Wakaana rasuulli rabbii ni ta'e. Idaa atatu sadaqatun sadaqaa wahii wayta isatti dhufte, ba'asa bihaa sadaqattii san ni erga, ilayhim gara isaaniitti, walam yatanaawal minhaa shay haala isiirraa hin fudhanneen, hin tuqneen waa tokko. Wa idaa atatu hadiyya kennaa wahii immoo wayta isatti dhufte, arsala ilayhim gara isaaniitti ni erga, wa asaaba minhaa ofiirree irraa ni tuqata, wa ashrakahum isaanitti sharraka, fiihaa hadiyyattii sana keessatti. Fasaa'anii dhaalika amma dubbii isaatti deebi'aara Abbaa Hureeraan. Dubbiin sun na yaachise jedhe. Faqultu nin jedhe lubbuu kiyya keessatti. Wamaa haadha labanu? Mee aannanattiin hammi kuni maal fayyaddi? Fi ahli suffati ahla suffaa wajjin mee maal fayyaddi? Isaan nama 300 fa'aadha. Mee aannan birciqoon tokko maaluma fayyaddi? Hin jedhe. Kuntu ahaqqa nama haqa godhatun tahe jedhe. An usiiba min haadha laban aannan kanarraa tuqatuun, sharbatan dhugaatuma tokko, ataqawwaa biha kan ittiin of jabaadhu. Fa'idhaa jaa'uu wayta isaan immoo dhufan dhaqee waamee, amaranii na ajaje, fakuntu nin ta'e, ana awxiim an kan isaaniif kennuun ta'e. Wama asaa garuu an waan kajeelu, an yablughunii na geessii, min haadha laban aannan kanarraa. Walam yakun garuu immoo hin taane. Min xaa'atillaahi qaalii Rabbiitii fi wa xaa'ati rasuulii sallallaahu aleyhi wa sallam qaalii rasuula Rabbii irraa buddun hafiinsi waa naaf hin jiru jedhe. Waan jarri na ajaje godhuun dirqama. Ofiinillee dubbataa deema. Fa'ataytum isaanittin dhufe fada'awtuhum isaan nan waame. Fa'aqbaluu as gara galanii wastaazanuu hayyama gadhatan dhufanii. Fa'adhina lahum hayyama isaaniif godhe Rasuulli. Wa akhadhuu majaalisahum teessoo isaanii ni qabatan minal beeyti manarraa. Qaala ni jedhe ammas yaa Rasuulli yaa Abaa Hirri jedheen. Qultu labbayka yaa Rasuulallah. Qaala ni jedhe khudh fa'atihim fuudhii kenniif jedheen. Qaala Abaa Hureyraan ni jedhe. Akhadhtu alqadaha birciqoo kaasaa yookaahuu qodaa wayii nin fuudhe. Faja'altu nin seene a'xiihi rajula gurbaatti kennuutti. Fayashrabu ni dhuga gurbaan hattaa yarwa hamma dheebuu bahutti. Summa yaruddu alayya alqada eeganaa birciqoo narra deebisa. Fa'axiihi al-aakhar kaaniifis ni kenna. Fayashrabu ni dhuga inninis hattaa yarwii hamma dheebuu bahutti. Summa yaruddu alayya eeganaa narra deebisa. Alqadaha birciqoo san hatta intahaytu ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallam isaan hundaa obaasee hamman gara nabii rabbii gahutti. Waqad rawiya alqawmu kulluhum ummanni hundinuu hamma dheebuu bahanutti. Akhadha alqadaha birciqoo fuudhee fawada'ahu alaa yadii harka isaarra kaa'atee rasuulli fanadara ilayya gara kiyya laalee fatabassama seeqate boo akka waan rasuulli waan Abu Hurayraan ofiin haasa'aa deemaaruu sana beekee faqaala Abaa Hirri jedheen qultu labbayka yaa rasuulallah qaala baqiitu ana wa anta anaafisitu hafee bara amma jedheen abshir anaafisitu hafeeti qultu sadaqta yaa rasuulallah ee dhugaa baanta yaa ergaa rabbii jedheen inninis duraanuu lubbuu keessa jiraa miti haa ergamuu malee durmaanuu himeera hafiinsi hin jiru ergamaan rabbii ergaa isaanii irraa jedhe garuu ofiin immoo haasaa deemaara har'a naa dhumattee jedhaa deemaara na geessii waa yaadufaa jedhe qaala ni jedhe oqod fashrab taa'e dhugi jedheen amma lubbuun itti deebite Faqa'adtu taa'eetiin fasharabtu dhuge faqaala ishrab dhugi jedheen fasharabtu nin dhuge famaa zaala yaquulu rasuulli rabbii hin deemne jechuurra ishrab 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 jechuurra hattaa qultu hamman jirutti laa lakkii jedheen walladhii ba'athaka bilhaq rabbii dhugaan si ergeen kakadhe laa ajidu lahu maslakan bakkan itti fudhu wayii hin argu jedheen qaala ni jedhe Eeshi maal jedhee qaala ni jedhe ol bati fa'arinii jedheen qaala rasuuli rabbii ni jedhe fa'arinii naa kenni jedheen fa'axaytu alqadaha birciqoon itti kenne fahamida allaha ta'ala rabbi ol ta'e faarsee wasamma bismillaahi jedhee washariba dhuge alfadlata waan hafe rawaahul bukaarii bukaariitu gabaase jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آه، أنا